Hadiisa baaba agartanii 13ffaa irra jirra. Baaba 13ffaa. آية باب بيان كثرة طرق الخير. باب بيان هذا باب كن باب بيان إبسو كثرة طرق الخير هدو منا كرا كيريت تكيو باب بيان بابا غرتي إبسون الرانو فود أموتي كثرة طرق الخير هدو منا كرا كيريت هدو منا كرا كيريت إبسون باب الرانو فود أموتي جي كران كيري كوني هدو جتشو آية كان جدوبة. قال الله تعالى ربي نولاني نجد جتشار ربي نولاني نجد جدوبة مال جده وما تفعلوا من خير جتشار فإن الله به عليم. وما تفعلوا جتشون سنين كوني وان دليدن جتشار من خير جتشون غاري تكرا وان دليدن جتشار غاري تكرا وان دليدن دليدني هو فإن الله الله جتشار به جتشون غاري سن جتشار عليم بكادا جدوبة ربين كن غاري سن بكادا جتشار كيري سن بكادا جت. وقال تعالى ربي نولاني نجد جتشار ربي نولاني نجد وما تفعلوا من خير جتشار وما تفعلوا يجون سنين كوان دليدن جتشار من خير غاري ره دليدنيو يعلمه الله الله النبيك جتشار الله النبيك جتشار الله النبيك جغاري سن آيه بك فسوف يجازيه. وقال تعالى ربي نولاني نجد جتشار فمن يعمل نمتجان دلقي جتشار مثقال ذرة جتشو مدالا غمتي ديمتودا جتشار مدالا غمتي ديمتودا خيرا جتشون غما كيرتي جتشار يراه جتشون إسا سني أرقا جيقويا قياما. فمن يعمل جتشون نمتجان دلقي جتشار مثقال ذرة جتشون هغا مدالا فري متي ديمتودا جتشار أما مدالا متي ديمتودا خيرا جتشون غما كيرتي جتشار من جهة خير جتشار يراه جتشون إسا سني أرقا جتشار إسا سني أرقا خيري سني أرقا جيقويا قياما أرقا يراه جتشون خيري سني أرقا جتشار خيري سني أرقا جدوبا. وقال تعالى ربي نولاني نجد جتشار من عمل نمني دلقه صالحا جتشون غاري كدلقه جتشار فلنفسه لبما إساتي فيه كغاري دلقه لبما إساتي فيه جتشار كمتو دلقه اللي لبما إساتي الرد دلقه. والآيات آياني جتشار في الباب بابا كيست كثيرة هدورة. والآيات آياني جتشار في الباب بابا كيست جتشار كثيرة هدورة. وأما الأحاديث حديث ونرامو جتشار فكثيرة هدورة جتشار جدا كان هدورة. وهي غير منصورة جتشار إسين من منحصرة جتشار إسين سلقام تير أمتور أمتي آية. فنذكر جتشون دبنا جتشار طرفا جتشون كتشي جتشار منها سراتات دبنا جئبوتو دبنا فتون دندن فتون دندن جدوة. فنذكر جتشون دبنا جتشار طرفا جتشون كتشي جتشار منها سراتات دبنا جل حديثا هدولا فتون دندن آية أكا كان جتشار أكا كان جدوبة غير منحصرة غير منحصرة جتشون أغرتي لكايمتي أمتور آمتي جتشار هدو أجو لكوف سولك أبو دندو أمتي حديث سنرة. الأول كدرا جتشار نبي ذرين حديث أبا ذريتي جتشار جندب بن جنادة رضي الله عنه جتشار أبا ذري كن جندب بن جنادة جاني مكان رضي الله عنه قال نجد قلت يا رسول الله يا أرقم الله جتشار يا أرقم الله جندب كن أي الأعمال أفضل جتشار كمي هجواني ترجالا جتشار كمي هجواني ترجالا. قال نجد أرقم ربي جتشار الإيمان بالله جتشار الله كانت يتأمنون جدوبة. والجهاد في سبيله جتشار كرا ربي كيست دولودا جتشار كرا ربي كيست دولودا وجين الرجالات جتشار أتي الله أتأمنون جتشار أتي الله أتأمنون جدوبة. غافا دولا أهدي كيست قرباني أمن موني لولا إن أندر أمني جئ النبي ربي أمنت الدرس الإيمان أندر سير في ست الله. والجهاد في سبيله جتشار كرا ربي كيست دولودا جتشار كرا ربي كيست دولودا جدوبة. أكما حديث لين قد دبرسني كاكا أنس بن ندري كأني أجد ريح الجنة دون أهد جئ ميري Ani shirkaa jannataa ganda Uhudii duula gaara Uhudii kana asitti argu jira jedhee bara. Kanaafuu agartanii jechaadha warra karaa rabbii keessatti duulu jechaadha. Jannanni addunyamattuu itti mul'atu jirti ajaa'iba rabbii kana. Akka kana jechaadha. Akka kana hojii gurguddoodha agartee. Rabbiilleen agartee warra onnaa kanaanii warra jihaadaa kanaan du'oon jedhinaa jedhee misa. Bara akkas jedhee. Du'oodhaan jedhinaa jechaan isaan kun jiraatoodha nyaachifamu jiranii jedhe Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala. Warra karaa Rabbii keessatti duule kana. Qultuun hin jedhe ayyuun riqaabi afdalu jechaadha. Kamii gateettitu irra caalaadha jechaadha. Kamii gateettii furuuttu irra caalaadha. Kamii gabra bilisoomsutti irra caalaa jechuun muraanni. Ayyuun riqaabi afdalu jechaadha. Kamuu kamii gateettii furuuttu irra caalaadha jechaadha. Kamii gateettii furuuttu irra caala. Qaala ni jedhe anfasuhaa jechaadha. Irra collee isiiti jechaadha. Inda ahlihaa warra isiidhaa biratti. Ta warra isiidhaa biratti colleeti jechaadha. Isiisan bitanii bilisoomsuutu irra caalaya. وأكثرها الرهدمات إسيتي جتشار زمنا جتشون كما ملكاتي جتشار كما ملكاتي الرهدمات إسيتي تملئني سيدا كان قالي دا قبرتي ملئني سيدا كان قالي دا تكسي سنبلي سوم سورة جتشار قبرتي هاتو قبرتي هاتو جتشار تقرتي ملئني سيدا قرتي كان قالي دا قلت ننجدين جتشار فإن لم أفعل جتشو يون دلقين هو جتشار أنينكو يون دلقين yoo waan kana humnatti dhabee dalaguu dhabe hoo jechaadha. Maalitti na ajajaa ergamaa Rabbii? Qaala ni jedhe tu'iinu jechuun ni gargaarta jechaadha. Saani an jechuun agartee ka isa dalagaa ta'e gargaarta jechaadha. Isa dalagaa ta'e gargaarta ka waa dalagatu. Ka qotatu haa ta'uu, ka bocatu haa ta'uu jechaadha. Ka biddeena dhaabattu haa taatu jechaadha. Ta shaayii dhaabbattu haa taatu. Ka mana ijaaru haa ta'uu jechaadha. Ka agartee ka hojii adda addaa jechaadha. Ka ilmi namaa keessatti argamu. Tu'iinu jechuun ni gargaarta jechaadha. Saani an jechuun isa dalagaa ta'e gargaarta jechaadha. Isa dalagaa ta'e gargaarta. Aw tasna'u takkeeyyoo ni dalayda jechaadha. Li'aqraqa jechuun gowwaadhaaf dalayda jechaadha. Gowwaadhaaf dalayda takki immoo ganama nama hojii hin tolchine. Ka hojii hin tolchine jechaadha. Ka hojii hin tolchine jechaadha. Ka hojii yaalu ka hojii hin tolchine immootu hin beeku ka agartanii ilmi namaa kun wal caalaa. Uumamaan wal caalaa agartee garuutummaa keessatti jechaadha duuba. Moo ganamaa jedhaniin jechaadha. Ka waa tolfatuu hin dandeenye takkii gowwaa namaallee maja'aniini. Qultuun hin jedhe yaa Rasuulallah yaa ergamaa Rabbii jechaadha. Ra'eeyta meenaa odeessi. Inda uftu jechuun yoo laaffadhe jechaadha. An ba'dil amali jechuun garii hujoowwanirraa jechaadha. Garii hujoowwanirraa. Hojii ati naa himte kanarraa jechaadha. Garii isaa yoo irraa laaffadhe jechaadha. Dalaguu dhabee hoomeeta biraa tamnaa himta. Qaala ni jedhe ergamaan Rabbii jechaadha. Takuffu jechuun atiin kun ni qabda jechaadha. Sharraka jechuun hamtuu ta'e qabda jechaadha. Takuffuu ni qabda. Sharraka jechuun hamtuu ta'e qabda jechaadha. Aninnaasi jechuun namarraa jechaadha. Namarraa jeebbo. Hojiin bakka kana ciifti jechaadha. Hojiin bakka kana ciifti jechaadha. Hojiin bakka kana ciifti. Takuffuu jechuun ni qabda jechaadha. Sharraka jechuun agartee kaa hamtuu tan ta'e jechaadha. Aninnaasi namarraa qabda. Sharrii ta'e namarraa qabatte. فإنها إسين سن جتشارة شري تين مرة قبتشون سن جتشارة صدقة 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 منك جتشارة صدقة سراتات جتشارة على نفسك جتشون لبوتي ترتي لبوتي ترى صدقة جرما يا غافسن وني نما ما ترى دبان سنما جتشارة نمني تيك توكي غبرتي والبه جتشارة أغرتني كاكتي والمير جيرو أرجو جرتن شري إسا فچاسه جچارة شري نسرا فچاتي أفريقا دبرتي جچارة أوروبا دبرتي جچارة إيشا دبرتي جچارة أمريكا دبرتي عالم ولينغا وجرتي كنو نبي ربي مو جچارة دامتي سا كنو كنا تكفو جچون نكبت جچارة شرك جچون هم توتي كبت جچارة أن الناس نمرا جاني محمد صلوات ربي وسلامه عليه شر متي نمرا كبتشون جچارة فإنها إسين سن جچارة صدقة منك على نفسك جئبر صدقة سراتات جتشار لبو تنتي ترتي جتشار صدقة سراتات لبو تنتي ترتي جدوة على مرة أغرتي حديث كن جلالو كتجرا فكاتم من يو أغرتي سر والقه والرب ساولو نجنا منه متفق عليه الثاني أجتشون بالصاد المحملة جتشار هذا هو المشهور كن بك كماله وروي أودي فميجر جتشار ضاعي أنجري أغرتي أودي فميجر جتشار بالمعجمة ضادي قبتي قبتو تلي ودي فميجرا جتشار أي ضادياء ضادياء صاحب أغرتني كا هديوتي جتشار من فقر جتشون أغرتي أبرا أو إيال جتشون تكي إلمان الرا جتشار تكي إلمان الراج كسابا إلماني تيفتي يومي تكي أغرتي سابا أباتي فتي يوميتشو ونحو ذلك فكاتا كناتي والأخرق جتشون جتشار الذي لا يتقن سنتولشني جتشار ما يحاول فعله waan agartee yaalu jechaadha. Hojjechuu waan yaalu kan tolchine jechaadha. Hojjechuu waan yaalu kan tolchine. Biddeena dhaaba yoo jette ka jalaa gubatu jechaadha. Shaayii danfisa yoo jette ka jalaa bishaanatu jechaadha. Akka adda addaati duuba. Akkuma san jechaadha agartanii kaa jechaadha. Ilmi namaa kun agartee hojii keessatti wal caala duuba. Warri dhiirallee akkuma sanii kaa agartanii mana ijaara je'eetii agartee kaa osoo asiin ijaaru achiin harkaa kufa. Akka hedduu jechaadha ilmi namaa kun jechaadha walirra waa beekumsa qabamoo ganamaa jedhanii. Asaanii jechuun agartee hadiisni sadaffaadha lammaffaadha jechaadha nabii zarriin eeydan. Abbaa zarrii irraa si odeessaa jechaadha eeydan jechuun u'iidu eeydan jechaadha ittuu deebineetti deebi'insa. Anna rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii jechaadha qaala ni jedhe. Yusbihu alaa kulli sulaamaa jechaadha. Yusbihu jechuun ganamatti seena jechaadha alaa kulli sulaamaa. Cufa humnoowwanii irratti jechaadha. Min ahadikum jechuun humni sun jechaadha tokkoo keessan irraa akka taate. Sadaqatun jechuun sadaqaa haala taateen ganamatti seena jechaadha. Sadaqaa haala taateen ganamatti seenaa jedhe. Yusbihu alaa kulli sulaamaa jedhe. Yusbihu jechuun ganama seena jechaadha. Alaa kulli sulaamaa cufa humnoowwanii irratti ganamatti seena. Min ahadikum jechuun humni sun tokkoo keessan irraa akka taate jechaadha. Sadaqatun jechuun sadaqaa haala taateen ganamatti seena jechaadha. Sadaqaa haala taateen ganamatti seenaa jedhe. Humni ilma namaa kun kaa 360 jedhanii bakka agartee walitti dhufeenya lafee kanaan agartee mifsala jedhanii sulaamaa jedhanii. Sulaamaan kun bakka lafeen itti walitti dhudhufu humnoowwan namaa itti walitti deddeebu. Duuba kuni cufti agartee kaayoo ati sadaqatte irraa sadaqatu irra jira jechaadha. Fakullu tasbiihatiin jechuun cufa agartee kaa rabbi qulqulleessuu keessatti jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wakullu taxmiidatin jechuun cufa rabbi faarsuu keessatti jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wakullu taxliilatiin cufa rabbi tokkochoomsuu keessatti jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wakullu takbiiratiin cufa rabbi guddisuu keessatti jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wa'amruun bilma'ruufi khayritti nama jajuu keessatti illee jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wanahyun an munkarin jechaadha. Hamturraa nama dhoorguu keessatti illee jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha jedhe. Wayujzi'u ni duroomsa jechaadha. Ni duroomsa jedhe duuba. Wal butaamee maaltu duroomsa dhiiroo? Hayyee akka kana jechaadha. Akka kana jedhe duuba. Hayyee akkana dubbate duuba. Hayyee. Ni duroomsa jechaadha. Ni duroomsa jedhe. Hadiisa ol butaame. Hayyee akkana jedhe duuba. Hayyee akka kana jechaadha. Akka kana jedhe duuba. Hayyee ni duroomsa jechaadha. Ni duroomsa jedhe duuba. Min zaalika sanirraa raka'ataani raka'aan lama. Yarka'uhumaa isii sallamaan karaka'aa godhu jechaadha. Min adduhaa jechuun duharraa salaata duhaarraa karaka'aa godhu isa duroomsa. Waan amma dubbanne kana subhaanallahi walhamdulillahi wallaahu akbarii kana bakka isaa raka'aa lama yoo ka salaatu taate santu isaaf gaha santu kanarraa isa duroomsa. Raka'aa lama yoo irra buufate raka'aa lamaan duhaadha jechaadha kanarraa isa duroomsiti jee duuba. Kanarraa isa duroomsiti jechaadha. Kanarraa isa duroomsiti jechaadha. Kanarraa isa duroomsiti. Kamirraa isa duroomsiti? Hayyee tahmiidaa fi tahliilaa fi takbiiraa fi waan kanniin jechuudha duuba. Kanarraa isa duroomsiti jechaadha. Kanarraa isa duroomsiti jee duuba. Hayyee akka kana jee duuba. Hayyee akka kana jechaadha. Akka kana jedhu min zaalika raka'ataani yarka'uhumaa min adduhaa. Rawaahu Muslim. Assulaamaa jechuun bidammi siini dammi siini xiqqaraanii jechaadha. Almuhmalati jechuun ka qabxii hin qabne. وتخفيف اللام أغرتي كا أي تخفيف اللام تكراني جتار تخفيف اللام تكراني جري وفتح الميم فتح الميم تكراني المفصل جتار أي مفصل جتون بكا أغرتي ولت الفين لفيدا جتون غرغر بهين سلفيدا أكا كان جري دوبا الثالث أنه جتار حديثنا أغرتي ستفارا سنرا قال النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي نجري جتار ارجما ربي نجري عرضت jechuun ni fidamte jechaadha. Alayya jechaa narra ni fidamte jechaadha. Narra ni fidamte jedha nabiin. A'amaalu ummatii jechaadha. Hujoowwan orma kiyyaa jechaadha. Hujoowwan orma kiyyaa jechaadha. Hujoowwan orma kiyyaa narra fidamte. Hasanuhaa jechuun gaariin isiillee narra fidamte jechaadha. Wasayyi'uhaa jechuun hamtuun isiillee narra fidamte jechaadha. Hamtuun isiillee narra fidamte. Gaariin isaan dalaganiifi jechaadha. Hamtuun isaan dalaganillee. Toltuun isaan dalaganiifi jechaadha. Sharriin isaan dalaganillee jechaadha. Narra fidamte jee nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fawajattu nin arge jechaadha. Fi mahaasini a'maalihaa jechaadha. Gaggaarii agartee hojoowwan isiidha keessatti ni arge. Al'adaa jechuun rakkoodha arge jechaadha. Rakkoodha arge waan nama rakkaate arge. Waan nama rakku jechaadha agartanii huuraa huuba adda addaa. Yumaatu jechuun ka deemsifamu jechaadha. Ani xariiqi jechuun kararraa ka deemsifamu jechaadha. Kararraa ka deemsifamu. Toltuu ummanni kiyya dalaydurraa jechaadha. Kanarra fidame jechaadha. Kan achi keessatti arge jechaadha. Waan agartee nama rakkisu waan nama rakkisu jee duuba. Waan nama rakkisu waan akka gufuudhaa, waan akka qoreedhaa, waan akka dhagaadhaa ka karaa gubbaa teettu. Yumaatu ka deemsisu jechaadha. Ani xariiqi jechuun kararraa jedhe. Wawajattu ni arge jechaadha. Fi masaawi'i amaalihaa jechaadha. Hamtoowwan agartee ka ummata kiyyaarraa ni arge. Annukaa'atu jechuun agartee hakkitaadha arge jechaadha. Takuunu kataatu fil masiidi masiida keessatti. Hakkitaa namni haak jedhee masiida keessatti tufu. Sanin argee jedhe laattuu tufanu kan awwaalamne. Hojiin orma kiyyaa narra fidamte jechaadha. Laalee arge jechaadha. Achi keessatti jechaadha. Toltuu isaanii ni arge ka agartee kararraa waa oofan. Akkasuma agartanii sharrii ummata kiyyaa ni arge jechaadha. Hojii isaanii keessatti jechaadha. Tuftoo isaan tufan jechaadha. Masiida keessatti jedhu barawaahu Muslim. Akkitaa masiida keessatti tufanillee agartee kahamtuudha jechuudha waan hin tolle. Arraabi anuhu jechaan hadiisni afraffaadha jechaadha. Nanaasan ormi tokko jechaadha. Qaaluu ni jedhan. Yaa Rasuulallahi yaa ergamaa Allahaa jechaadha. Yaa ergamaa Allahaa jechaadha. Yaa ergamaa Allahaa jedhan nabii kennatti dhaqanii. Zahaba ahlu dusuri jechaadha. Bil ujuurii jedhan duba. Zahaba jechuun dabree jira jechaadha. Nu dabree jira jechaadha. Nu dabree jira jechuutti fedhanii. Ahlu dusuri jechuun warri qabeenyaa jechaadha. Bil ujuuri jechuun mindoowwaniin jechaadha. Mindoowwaniin nu dabranii jiranii jedhan duba. Akkamitti? Yusalluuna jechuun ni salaatan jechaadha. Kamaa nusallii jechuun akkuma nuti salaannutti salaatan jechaadha. Akkuma nuti salaannu salaana. Wayasoomuuna jechuun ni sooman jechaadha. Kamaa nasuumu jechuun akkuma nuti soommannu soommanan jechaadha. Akkuma nuti soommannu soommanan. Wayatasaddaquuna jechuun ni kennatan jechaadha. Bifuduuli amwaalihim jechaadha. Hafaa horii isaanii kennatan jechaadha. Tirfii horii isaanii kennatan jechaadha. Hafaa horii isaanii kennatan. Agartee salaatallee nu waliin salaatanii soommanallee nu waliin soommatanii horii isaanii irraallee ni sadaqatan nuti horii hin qabnu waan sadaqan. Bakka kanaan nu caalan jechaadha. Bakka kanaan nu caalan jechaadha. Bakka kanaan nu caalanii jedhanii nabitti himatan. Ummanni ummata kayrii keessa wal dorgomu kaa wal assaduudhaa miti kun. Qaala ni jedhe ergamaan rabbii jechaadha. Awaleessa. Awaleessa qad ja'ala Allaahu lakum jechaadha. Sila Allahan ka isinii godhen taane jechaadha. Sila Allahan ka isinii godhen taane. Maa tasaddaquuna bihi jechaadha. Waan isin sadaqattan ka isinii godhen taane jechaadha. Ka isinii godhen taane jedheen duba. Maal nu godhe kunooti. Inna bikulli tasbiihatin sadaqatun jechaadha. Cufa rabbi qulqulleessuu keessatti sadaqaan taatuudha jechaadha. Sadaqaan taatuudha jechaadha. Sadaqaan taatuudha. Wakulli takbiiratin jechuun cufa Allahu akbar jechuu keessatti rabbi guddisuu keessatti illee jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha jechaadha. Sadaqaan taatuudha. Wakulli tahmiidatin jechaadha. Cufa rabbi faarsuu keessatti illee jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wakulli tahliilatin jechaadha. Cufa rabbi qulqulleessuu keessatti illee jechaadha. Laa ilaaha illallah jechuu keessatti sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wa'amruun bilma'ruufi jechaadha. Gaaritti ajajuu keessatti illee jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wanahyun anil munkari jechaadha. Hamturraa dhoorguu keessatti illee jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha. Wafii budii ahadikum jechaadha. Gartee farjii tokko keessanii keessatti illee jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha jedhe duba. Farjii tokko keessanii keessatti illee jechaadha. Qaama saalaa tokko keessanii keessatti illee jechaadha. Sadaqatun sadaqaan taatuudha jedhe nabiin. Qaaluu ni jedhan. Yaa Rasuulallaahi yaa ergamaa Allahaa jechaadha. Yaa ergamaa Allahaa jechaadha. Yaa ergamaa Allahaa. Aya'atii jechuun ni dhufa jechaadha. Ahadunaa tokkoon keenya ni dhufa jechaadha. Shahwatahu jechuun fedhinnaa isaatiif dhufa kama jaartiidha. Wayakuunu lahu sila sun isaaf tahaa jechaadha. Fiihaa jechuun achiin keessatti jechaadha. Ajruun mindaan isaaf tahaa jedhanii gaafatan. Yaada fedhinnaa isaatiif dhufa waa kayrii dalagatuuf agartee ka sadaqaan iyyateen dhufu. Kanaan keessatti ajrii qabaa jedhanii. Qaala ni jedhe nabiin rabbii gaafii gaafiidhaan deebise. Ara'aytum meenaaf odeessaa jechaadha. Law wada'ahaa jechuun osoo kaahee jechaadha. Fi haraamin jechuun fi farji haraamin jechaadha. Farjii haraamaa keessa osoo kaahee. Akaana alayhi sila isarratti ni tahaa jechaadha. Wisruun jechuun diliin ni tahaa jechaadha. Diliin ni tahaa jedhee gaafii deebise nabiin. Yoo haraamaa keessa kaahe jechaadha. Sila diliin isaaf ni tahaa jechaadha. Sila diliin isaaf ni taha. Eeni takaa kun beekamaadha. Duuba kadhaalika akkuma sani jechaadha. Idaa wada'ahaa jechuun yeroo kaaye jechaadha. Fi halaalin jechuun fi farji halaalin jechaadha. Farji halaalii keessa yoo kaaye. Kaana lahuu jechuun isaa kanaaf ni ta'a jechaadha. Ajruun jechuun mindaan ni ta'a jechaadha. Mindaan ni ta'a jee nabiin alayhi salaatu wassalaami. Rawaahu Muslim imaamu Muslimtu gabaase. Addusuru jechuun bisaa'il musallasati jechaadha. Saa'ii qabxii sadi qabdu qaraane. Al-amwaalu diinaggeedha jechaadha. Diinaggeedha jechaadha. Diinaggeedha. واحدها تكان سيرا جتشار دثر جأمت جدوبة الخامس أنه جتشار ديس شنفا جتشار قال نجدوبة قال لي النبي صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي نجري جتشار إرجمان ربي نجري لا تحقرن جتشون تفة جتشار من المعروف جتشو وان غاري را جتشار تكي وان جلال الله كيست بكما تئرا شيئا جتشو وان تقلين تفة جتشار وان تقلين تفة جتشار وان تقلين تفة من المعروف جتشو وان جلال الله كيست بكما تئرا جتشار وان جلال الله كيست بكما تئرا جتشار شيئا وان تقلين تفة ولو أن تلقى جتشون سوق النمون لتاتي جتشار أخاك جتشون أبليس كي جتشار بوجه تلقين فول دريران وسو أبليس كان كي تكي أبليتي تنتي جتشار فول دريران كنا موتات اللي جتشار سو فول كن فول غارين كنا موتات اللي انتفتية إيه فول غارين أبليس وفي كنا مون أبليتي وفي كنا مون بليس مسلمة أبليتي مسلمة غرتي كمال جدما صدقة جدما دوبا سن اللي جتشار بكبرات نور فوجراتا يا ربي فله رواه مسلم. السادس حديث نجافارا جتشارا نبي هريرة أبا هريرة الراسي وديسا جتشار أبا هريرة الراسي وديسا جدوبا أبا هريرة الراسي وديسا قال نجده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نجده جتشارا كل سلاما شفتهم نووني جتشار من الناس نمراكته عليه سرت جتشارا نما سنرت جتشارا مني سنرت جتشارا صدقة صدقة انتهارا كل يوم شوف قويا جتشارا تطلو باتو جتشارا فيه جتشون قويا سنين كيست جتشارا الشمس أدون تعدل بين الاثنين صدقة جتشارا تعدل والقتيس جتشارا بين الاثنين جدون ملما صدقة صدقة تكيو تعدل جتشون تلچون جتشارا بين الاثنين جدون ملما جتشارا صدقة صدقة نما ولا بلما وللترارسون جتشارا صدقة جتشون صدقة جتشارا صدقة جتشارا صدقة وتعين الرجل جتشار وتعين الرجل قربا غرغارون جتشار في دابته جتشو يابي إساء الرتي جتشار يابي إساء الرتي أكمل غرغارا فتحمله الفور جتشار هو جتشون قربا سن جتشار عليها جتشو يابي إساء الرتي الفور نما مكينا قرون دندين فورني مكينا ركاون جتشار كفرد يابتون دندين فورني فرد ركاون جتشار غانغ ركاون جتشار هر ركاون جتشار وجاج ركاون أو ترفع ذكي الفور جتشار عليها جتشون أغرتي كايا بيسن الرت جتشار متاعه جتشون ميشا إسا إسا الفور جتشار زنبيلا الكنوفين جتشار أنصولا الكنوفين جتشار ألنجي الكنوفين صدقة جتشون صدقة جتشار صدقة جتشار صدقة جدوبة والكلمة الطيبة كلمة غار جتشار صدقة جتشون صدقة جتشار صدقة وبكل خطوة جتشون شفت تركان في لا جتشار تمشيها تاتي سيدمت جتشار إلى الصلاة كما صلاة صدقة جتشون صدقة جتشار صدقة جتشار صدقة وتميت الأذى جتشون وتميت وتدمسسون جتشار الأذى جتشون وأن مركسا جتشار قفوها تاتو جتشار دقاها تاتو جتشار مجوشا تاتو عن الطريق جتشون كررا جتشار صدقة جتشون صدقة جتشار صدقة جدوى متفق عليه. ورواه مسلم أيضا جتشار من رواية عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نجر جتشار إنه شأن كلك أمم يجر جتشار كل إنسان شفت المنامات جتشار من بني آدم يجون بني آدم الرا جتشار بني آدم الراكته أمم يجر أكم الرت على 60 و300 جتشار ربسته في جهنم ربسته في جهة الأمم على 60 و300 مفصل جتشو أي هم نرب سديف جهة تمرت أمم جتشار هم نرب سديف جهة تمرت أمم جتشار هم نرب سديف جهة تمرت أمم فمن كبر الله نمني الله كان قدس جتشار وحمد الله كالله كان فارس جتشار وهلل الله كالله كان وهلل جتشون كالله كان تقوم سجتشار كالله كان وهلل الله كالله كان تقوم سجتشار وسبح الله كالله كان كل كل سجتشار واستغفر الله كالله رارما برباد جتشار وعزل جتشون كأوفي هجرا جتشون دغا كأوفي جتشار عن طريق الناس جتشون كرانا ما إرا كأوفي جتشار كرانا ما إرا كأوفي جتشون كرا إرا باس جتشار دغا نمني تكفتو أو شوكة جتشون قري تككرا إرا أوفي جتشار قري نما ورانتو ككرا بكسي أكا نمني تنين دررمني كرا دربه أو إذا من جتشون لفي تككرا دربه جتشار تكي لفي تكن طريق الناس كرا نما إرا أو أمر تكي كأجج جتشار بمعروف جتشون غارتي كأجج جتشار غارتي كأجج أو نها تكي كدورج جتشار منكر جتشون هم ترى كدورج جتشار هم ترى كدورج Adada 360 jechaadha lakkoofsa 360 jechaadha lakkoofsa 360 ka oofe. فإنه إني سن جتشارا يمسي جتشون غنمتي سينا جتشارا يوم إذن قيا سنين كيستي. Ee namni tokko yoo agartanii qoree takka gad jedhee darbe humni 360 ni socho'a moo hin socho'u? Qaamni isaa kun guutuun ni socho'a. Kanaafuu akkuma waan humna 360 sanii waan san dalageetitti isaaf barraa jechuudha. فإنه إني kun yumsii jechuun ganamatti seena jechaadha yooma izin guyyaa saniin keessatti. Waqad zahazaha jechuun dhugumatti haala fageessee jirutti jechaadha. Nafsahuu jechuun lubbuu isaa jechaadha. Ani naarii ibiddarraa jee duuba. Haala lubbuu isaa ibiddarraa fageessetti jechaadha. Ganamatti seenaa jee namni sun. Allahu akbar way kayriin lafa guutte. Way kayriin lafa guutte jechaadha. Way kayriin lafa guutte jechaadha. Way kayriin lafa guutte. Kanuma biraa guyyaa qiyaamaadha jechaadha. Ilmi namaa ibidda saabata waan nama ajaa'ibu. Yaa Rabbi nu sattarika. Haayee assaabi anuhum. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam jechaadha qaala ni jedhe. Haayee man gadaa jechuun namni ganama seene man gadaa jechuun namni ganamfate jechaadha. Ilal masjidi jechuun gara masjidatitti ka ganamfate jechaadha. Awrahaa takkii ka dhiisifate. Addallahu lahu jechuun rabbiin isaa kurfeessa jechaadha. Fil jannati jechuun jannata keessatti jechaadha. Nuzulan jechuun kurfeeffamaa isaa kurfeessaa jedhe. Waan inni ittiin keessummaa'u isaa kurfeessa jechaadha. Waan inni ittiin keessummaa'u isaa kurfeessa jechaadha. Waan inni ittiin keessummaa'u isaa kurfeessa. Nama ganamuu gara masiidaa deemu jechaadha. Ka galgaluu gara masiidaa deemu jechaadha. Rabbiin akka kanatti dalaga. Kullamaa gadaa awrahaa jechaadha. Tarama inni agartee ka. Cufuma inni ganamfate cufa keessattuu jechaadha. Ka inni akkasuma dhiisifate cufa keessattuu jechaadha. Rabbiin akka kana dalagaa fi jedhe duuba. Tarama inni ganamfate cufa keessattuu jechaadha. Tarama inni dhiisifate cufa keessattuu jechaadha. Rabbiin akka kana dalagaa fi jedhe duuba muttafaqun alayhi. Annuzuulu jechuun agartee ala quutu jechaadha. Nyaata jechaadha warrisqu wamaa yuhayyi'uhaa liddayfi waan keessummaaf kurfeeffamu. الثامن عنه جتشار قال نجري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا نساء المسلمات جتشار يا دبرتي مسلم توتا جتشار يا دبرتي قال الله جل بتمته يا نساء المسلمات جتشار يا نساء المسلمات جتشار يا نساء المسلمات جبو يا دبرتي قال الله جل بتمته جتشار لا تحقرن جتشون تفتن جتشار جارة جتشون أولتين تفتن جتشار لجارتها Ollittii isiitiif hin tuffatin jechaadha. Ollittiin ollittii isiitiif hin tuffatin jechaadha. Ollittiin ollittii isiitiif hin tuffatin. Walau firsina shaatin jechaadha. Osoo foon kottee re'eellee taatee jechaadha. Osoo foon kottee re'eellee taatee jechaadha. Osoo foon kottee re'eellee taatee. Osoo foon kottee re'eellee taatee jechaadha. Osoo foon kottee re'eellee taatee jechaadha. Yoo waaqalatti agarteetti haa geessituu jedhe. Tatti geessanillee tana maanatti fidde jetteen tuffatin jechaadha. Ta geessitullee akkamitti tanatti fide jetteen tuffatin jechaadha. Ollaan wal haquba qabaatanii jedha. Qaala aljawhariyyu jawhariin ni jedhe jechaadha. Alfirsu jechuun min alba'iiri. Gaalarraayi jechaadha. Agartanii kalhaafini min addaabbati. Akka kotteewwan agartee ka daabbaati jechaadha. Gaalaaf yeroo dubbatamu. Akkuma san qaala ni jedhe warubbama takka takka istuciira ni ergifaman fishaati jechuun re'eefillee ni ergifamaa jedhe. Kottee jechuun duuba. Akka kana jechaadha akka kana jee duuba. Attaasi wanuhu jechaadha. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qaala ni jedhe. Al-imaanu imaanni jechaadha. Bid'u wa sittuuna jechaadha. Agartanii kaa humna 70 wahi. Aw bid'u wa sittuuna jecha. Al-imaanu imaanni jechaadha. Bid'u wa sab'uuna. Humna 70 wahi jechaadha. Aw bid'u wa sittuuna jechaadha. Takkiyyo humna 60 wahi. Shu'batan jechuun gama dameetii jechaadha. Gama dameetii. فأفضلها جتشون الرجال تونسيرا جتشارا قول لا إله إلا الله جتشوكنا جيكان غبر ما ننجر الله ملي جتشوكنا وأدناها جتشون الرتكون سيتي الرتكون سيرا جتشارا الرتكون سيرا جتشارا الرتكون غرتهم إيمان سني إماتة الأذى جتشارا غرتي أوفورا جتشارا الأذى جتشو وأن مركا جتشارا عن الطريق كررا والحياء جتشون كان فنان جتشارا شعبة من الإيمان جتشارا غرتي كادمي إيمان الراتات جدوا متفق عليه. البدء يجو من 3 إلى 9 بكسر الباء وقد تفتح. بدء جتشون كنا قرتي وان صديه الرهاق سقلي لكوبس صديه الرهاق سقلي جدو جرو يجارا شعبة جون موقت أتون جتشا كتا. العاشر عنه جتشان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نجل بينما رجل يمشي بطريق جتشار اشتد عليه العطش. بينما رجل جد ما قربان توكو جتشارا يمشي ديمتي جتشارا بطريق كرا كيس ديمتي جتشار اشتد نجبات عليه سرت العطش ديبون. فوجد جتشون أرجع جتشار بئرا جتشون إلى تك أرجع جتشار إلى تك أرجع فنزل جتشون نبوء جتشار فيها جتشون إلى سنكيس نبوء جتشار إلى سنكيس نبوء فشرب جتشون ندوغ جتشار ندوغ إلى سنرة ثم خرج إيقنا نبه جتشار إلى سنكيسة فإذا ويت من نولبه جتشار كلب جتشون سرين تكتهار جتشار يلهث جتشون هرغن جي يأكل الثرى يأكل الثرى جتشار يأكل نيات جتشار الثرى جتشون أغرتي ركي جير أنيات من الأتش جتشون أغرتي بيل الرئي برة فقال الرجل قربان جرى جتشار لقد بلغ رقمتك هجر جتشار هذا الكلب جتشون سري كانتك هجر من الأتش جتشون برة مثل الذي كان جتشار فكاتا وانت هي جتشار قد بلغ مني وانتك هي سنجر دوبا dheebuun duraan natti jirtu sun jechaadha saree kanatti illee jirti jechaadha dheebuun kiyya sun jechaadha akkan dheebudhe sareen kun dheebotee jira jedhe fanazala albi'ira jechuun eela gabbu'e jechaadha famala'a jechuun ni guute jechaadha kuffahuu jechuun kophee isaa jechaadha maa'an jechuun bishaan guute summa amsakahuu eeganaa kophee san ni qabe jechaadha bifiihi jechuun afaan isaatiin ni qabe jechaadha afaan isaatiin ni qabe kophee afaan hin ciniinee agartee ka bishaan itti guutetti akkasitti eela ka harka lamaan itti rarra'ee baya حتى رقيا جتون هم الكروتي جتار هم الكروي بوتي يدوبا فسقى الكلب سرين وباس جتار فشكر الله له الله لسقلتهم فتجتار فغفر له إساء فرارمه قالوا نجد يا رسول الله يا أرقم ربي جتار إن لنا سلن في كنافتها جتار في البهائم جتون بلا ذا كيست جتار وانا فان بين كيست جتار أجرا جتون من دان نفتها جأني كنوا ربي سابا سري قربا رارمي جتاتي أغرتي وانا فان بين في اللي أجرين أرقنا فقال نجي نبي في كل كبد جتون تفت في كل كبد رطبة جتار أجر جئدوبة في كل كبد جتون شفا غرتي كوان تروجي تودا كيستي جتار أجر جتون من دان تهادا جئ كافر اللي تصدقتوني دندموني جراني فديسة كان في كل كبد رطبة أجر جئ إيه مالف جنان تروجي تون كبامي كافر اللي كبابر آيه وني شفتنو وني ترون كم نجرتو كافر حربي يونتين التمكنة متفق عليه وفي رواية للبخاري فشكر الله له جتار الله أن سقلتهم فتجتار فغفر له إساء فرارم جتار فأدخله الجنة جنة سيس سابا سريو باسف وفي رواية لهما رواية برات إساء لما نفتات كيست جتار بخاري مسلم افتتاته بينما كلب جد مسرين جتار يطوف جتشون أنه تجتار نانه تجتار بركية جتشون أغرتي إلى رنانه تجتار إلى رنانه تجدوه قد كاد رقمت كديات جتار يقتله إسا جيسوت جتار على تشر إيبون سريكا إذ دفتم جتار رأته إسا كنني أغرتي جتار بغيون جتشون أغرتي كا قمنتين جتار من بقايا بني إسرائيل جتار أغرتي قمنتي بني إسرائيل الراكتاته فنزعت جتشون نبابت جتار موقها جتشون كبيسيرا نبابت جتار كبيسيرا نبابته آيه فاستاقت له جتشون كوبي فاستاقت له به جتشار كوبي سنا غرتيكا اتي وراب دي جتشار بشان اتي وراب دي جتشار بشان اتي وراب دي فسقته جتشون سري سني وباب جتشار فغفر لها يسيبني ارارم جتشار به جتشون بسابه سابا سنيني جدوبا انت لا تكا غرتيكا غمنتي كتاتي تزنا دلج جتشار زنا ملي وان برا وجي بران قبدو تزنا بكمته isii tana saree dheebotee agartee obaaftee jennaan rabbiin isii faraarame jedhe almuuqu jechuun alkhuffu kopheedha haaya wayuxiifu jechuun yaduuru hawla haaya kanaan nahu jechaadha moggaasan rakiyyatin jechuun wahiya albi'iru eela jedhe hayya suma dhaabna insha allah baranne keessa rabbi barakaa nuu haa kaa'u waan dogongorre rabbiin irra nuu haa dabruu jedhe duuba آمين آمين جزاكم الله خيرا أستاذنا ربي نسم الرجالة اللهم آمين نعم بلوانا بخالد الله بخالد والرواية إنجلين إن حق كباسة.